الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa obboleeyyan Islaamaa kan biyyi keessaatiif kan biyya alaa, dhaamsi gabaabaa tokko walii qabanne gad dhufne guyyaa har'aa. Dhaamsi sun keessa wanni nu guyyaa har'aa waliin laallu آفات اللسان, balaa arrabi kun qabu, dhiibbaa arrabi qabu, waan kan waliin laallaa jechuudha. Arrabi kunin waan qaam nama keessa laafaa ka irri diqqaa arrab nama kana ta akkasum ibiddaan si dhaqullee ni sun. Arrabi kun biyyaa biyyi waliin naqee, abbaa filmee waliin naqee, ta gargar baasettis. Ardha qorichisaa qabanne walii gad dhufne. أيها الناس, wanni nu jalqabu walii dhaamnu, yaa ilmaan namaa, اتقوا الله تعالى, soda Rabbi walii dhaamna. Sodaan Rabbi waan akkaan qaalii. فلا فلاح ولا صلاح للناس إلا بتقوى الله. Offoltiin hin jirtu, milkiin hin jirtu, illaa yojja soda Rabbi taat male. قال الله تبارك وتعالى, Rabbiin olaan Qur'aan isa guddayyaa keessa dubbate akkan jedhe: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Dubbii tokkolleen dubbattan, wanni isan dubbattan tokkolleen hin jirtu, haal tissaan lam isan biratti male. Tissaan lam yoo isan bir jiraat male, maleeykan Rabbi, waan tokkolleen dubbattaniidha. وقال تعالى, aaya biroo keessattillee Rabbi akkas jedhe: سنكتب ما قالوا, akkasum katabuu jir, barreessuu jir. وتقولون بأفواههم ما ليس لك به علم. Wanni isan dubbattaniitun jettan tun waan beekumsi tokkollee irraa hin qabne, ta arrabii keessan kun dubbakka ilmii tokkollee irraa hin qabne, akkasum cufa dubbattaniitin jettanidha. وهو عند الله العظيم. Isiin ka Rabbi biratti akkaan guddoo. Wanni isan dubbattan tun ta isan biratti waman taatin, waan akkasi kan hin dubbattanii jedhe. وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصمت إلا إذا خلا مكيرا. Ergamaan Rabbi صلوات ربه وسلامه عليه calleessan nu ajaj, jojja wanni nu dubban sun waan keyrii hin taatin, waan toltu hojja hin taatin, calleessan nu ajaje jechuu. Tanaaf قال الله تبارك وتعالى, Rabbiin olaan akkan jedhe: لا خير في كثير من نجواكم. Asaasii isan asaastan, ta garteetin makoo baatanii isan haasoftan, bakka namii isan agartanii garteetin koba baatanii haasoftan, إلا من keyriin keessa hin jirtuu jedhe, إلا من أمر بصدقة, yoo isan sadaqaa wala jajjan male, أو معروف, waan gaggaarii garteeti yoo isan wala jajjan malee, keyriin keessa hin jirtu jedhe, أو إصلاح بين الناس, jidduu garteetin nama haraarsuuf yoo makoo baatanii garteetin mata wal naxxan male, taan tokkollee keyriin keessa hin jirtu jedhe. ومن يفعل ذلك, namtichi kan dalageetin jedhe, ka garteetin kheyriin nama jaje, sadaqaan nama jaje, nam walitti araarsuu garteetin nama jaje, kophaa bayeetin jedhe, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, gana garteetin galat guddayya, minda guddoo Rabbii isaa garteetin bira kennuufi jirraa jedhe. وقال الرجل للنبي صلى الله عليه وسلم, duub namichi tokkotti ergama Rabbii gad dhufe garteetin jedheen: دلني على عمل, yaa ergama Rabbii, naa keekme, naa dhaamme, kara garteetin jannatan nageessa naa dhaamii jedheen. أمسك هذا, kani dhire, kani dhedhee garteetin ergamaan Rabbiittiin. فأشار على لسانه فعاد إليه, arrab isa tan akkana qabe. Arrab kanatti akeekeetiin jedhe ergamaan Rabbi tani dhiqii jedheen. Duub namtichi kaan faqaala in jedhe sakilaka ummuki al yakubbu nnaasa alaa manaakhirihim finnaar illaa asaa'idi alsinatihim. Garteetiin wanni ilme nama tan uurun gombisee ibidda gad naqe aama arrabii isa garteetiin aame ta waan hamtuu inni garteetiin hojjateetiin jedhe malee khayriin garteetiin keessa hin jirtuu wanni ibiddatti ilme namaa kan geessa tanaa jedhe. Walmuraadu bi asaa'idi alsinatihim jazaa'ul karaamil muharram. Wanni aama arrabi nama aamedhanii itti fedham arrabi nama kun waan hamtu aamuu ta inni garteetiin waan khayrii hin dubban ka waan garteetiin sharrii kan inni dubbattanaa jechu. فإن الإنسان يزرع بقول أو عمل الحسنات والسيئات. Ilmi namaa tun garteetiin hin facaafata akkuma obruu kaan. Duub waan facaafat kaan keyriif toltuullee garteetiin badduullee hin facaafat. Summa yuhsidu yawma alqiyaama maa zara'a. Guyya qiyaamaa kaan garteetiin waanum aamate facaafata jechuudha. Faman zara'a khayran biqawlin ow amalin asada alkaraama. Namtichi garteetiin jechaaf gochaalle waan keyrii garteetiin facaafateetiin jedhe kabaj guddayya Rabbii isaa biraati garteetiin argata. Waman zara'a sharran biqawlin ow amalin asada nadaama. Namtichi ammoo garteetiin waan badduu facaafateetiin jedhe ka wannummaan inni facaafate waan badduu garteetiin woon badduu guyya qiyaamaa aamachuu jiraa jechu. Wayadkhulu fiiha alkadhib kalghiibatu wannamiima. Wanni hamtuun at garteetiin hojjatan rabi kakke ka akka nama machuu, ka akka garteetiin namaaf nam walti naquu, ka akka garteetiin nam garteetiin walit deebi'anii walitti hamatanii garteetiin nam walit diruu ta akkasii kan jechu. Wafi sahiihayn hadiisa sahiiha keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam in odeessa. Inna rajulu la yatakallamu bikalimatin ilmi nama tun garteetiin duubin dubbataa jedhan dubbi wayii maa yatabayyanu fiiha ka dubbi taan keessatti addaan hin baafatin ta wanni tun garteetiin toltuu moo sharri jedhee ka garteetiin gargar hin baafatin dubbataa jedhan. Yazilu bihaa finnaar dubbi taan hin garteetiin ibiddi seenaa jedhan. Ab'ada mimmaa beeyna al-mashriqi wal maghribi. Aga garteetiin bahaaf dhihii addaan fagaatutti akkasi garteetiin ibiddi keessatti gad fagaataa jechu. Inna ar-rajulu la yatakallamu bikalimatin laa yarwaa bihi ba'sun. Ilmi nama tunin yo dubbi dubbateetiin jedhe wanni tun rakkoon na dhaxxi garteetiin hin laalu akkasumas dubbataa jedhan. Ta garteetiin dubbi tan dubbateetiin jedhe sab'iina khariifan finnaar. Dhundhum 70 garteetiin ibid kee garteetiin fagaatuun jiraa jedhan. Yaa obboleeyyan Islaamaa. Laqad kaana khawfan lissalafi saalih. Warri nu duraan dabre ka salafa gugurdaan kunin wanni isaan sodaataniitiin jedhan min aafaatul lisaani aziim. Bala arraba dhiibbaa arrabii qab garteetiin waan akkasii kan sodaataniitiin jedhaniitiin jedhan. Wakaana Abuu Bakr radiyallahu anhu abbaan Bakrii kun garteetiin in tahee jedhan Rabbi rahmataa godhuufi yamsiku lisaanahu wa huwa yaquul haadha alladii awradanii almawruud. Arrab isa kan qabe in jedhaaniitiin jedhe abbo yoo an kan hin tiffatin wanni garteetiin ibiddan na dhaqa isum kanaami ta garteetiin na halaage na balleessa kanaani jedheetiin jedhaa jedhan Abdallah ibnu Abbaas Abu Bakr Siddiq. Wakaana ibnu Abbaas radiyallahu anhu ibnu Abbaas illeen garteetiin arrab isa tan qabeen jedhe wahuwa yaquul haal inni jedha ta'e wayhaka qul khayran tanghab aw iskut an suu'un taslim. Yaa arraba kan waan keyrii waan toltuu aami takki yookaan callisi namirra naga bayi yoo kheyrii dubbachuu dadhabde namirra garteetiin naga bahii jedhaanii jedhan. Wakaana ibnu Mas'uud radiyallahu anhu ibnu Mas'uudin kulleen haal jedha tay garteetiin arrab isa kanaan in jedhaatiin yakhlifu billaahi rabbiin kakadhaa jedhe alladhii laa ilaaha illaahu ka haqaan gabbaram ka rabbi kan malee hin jirre garteetiin in kakadhaa jedhe maa alal ardi shay'un a'waja illaa min xuuli sijyin min lisaani wanni dheertuun eega arraba kana garteetiin ta akkaan dheeratu ta garteetiin ibidda si geessa arrab kan malee hin jirtuutiin jedhaa jedhan. Waqaala Hasan, Hasaniin kulleen hin jedhe, Allisaanu amiirul badani, arrabi kun garteetiin qaam nama kan itti hogganaan wahum lafe hin qabne kan garteetiin kanaa jedhe. Fa'idaa jana alal aadaa'i shay'an janat wa idaa hafa hafat. Jojja garteetiin arrabi kun waan garteetiin khayrii teteetiin jedhe isum khayrum sunii garteetiin wayya. Yoo inni waan sharrii tan garteetiin jedheetiin jedhe sharrum sunii garteetiin jedhaadhan. Hayyu al-muslimuun. Yaa obboleeyyan Islaamaa. Inna al-iktaaru min kalaami alladhi laa haajata ilayhi yuujadu qaswatan lilqalbi. Wanni garteetiin dubbii heddummaachuun yoo waan kheyrii hin taatin wohum bu'aa sii hin qabne ta maalayaanii ta'a dubbachuun goggogin qalbii waan fidi keessa is tokkoo jedhan. Qalbii nama tan wanni dandeesseetiin jedha arrab tan garteetiin baayyachuu dubbii arrab kana garteetiin dubbachuu waan faayida sii hin qabne ta maalayaanii garteetiin ta'a dubbattu tanaa jedha. Akkum garteetiin hadiis keessa sabate Ibnu Umar hadiis Ibnu Umar keessa garteetiin laa tuksiru lkalaam bigayri zikrillahi fa inna kasrati lkalaam bigayri zikrillahi qaswatan lilqalb. Obboleeyyan Islaama, dubbiin baay'isina. Dubbiin isan garteetiin heddummaattan jettan eega dubbii garteetiin qiraa'aa Qur'aanaa yoo Qur'aan qaraatan male, yoo waan zikrii dubbattan male, dubbiin isan dubbattan tunini goggoginni qalbii waan fida keessa garteetiin is tokkodhan. Waqaala Umar radiyallahu anhu, Umariin kulleen hin jedhe, man kasura kalaamahu kasura saqaxa. Nami dubbii garteetiin baay'ateetiin jedhu ka wannummaan inni dubbat dubbum callaa garteetiin kufaatii baay'ataa jedhe. Waman kasura saqaxahu kasura dhunuub. Nami ammoo garteetiin kufaatii baay'ateetiin jedhu yeroo hedduu waan dubbat keessa kufeetiin jedhu cubbuu akkaatiin baay'ataa jedhan. Waman kasura dhunuuba kaanat finnaaru awlaala. Nami cubbuu baay'ateetiin jedhu ta akkasum garteetiin cubbum dubbateetiin jedhu jahannabaan tunin haadhi isaatii jedhan, garteetiin jahannab seenuu jira jedhan. Yaa obboleeyyan Islaamaa. Waqaala Muhammad ibnu Ijlaan, Muhammadiin kulleen hin jedhe, innamal kalaamu arba'a. Dubbiin tun afuri oolti jedhan, ta nami dubbateetiin jedhe. Dubbiin nami dubbattuun afuri oolti. An tadhkurullah, ati garteetiin dubbattee Rabbi kakke qaabachu. Wa taqra'ul Qur'aan, Qur'aan akkasum garteetiin gartee qara'u. Wa tas'alun anil ilmin fatukbiruhaa. Yoo ati ilmii garteetiin qabaatte, nami ilmii saahibi ilmii taate, ta diin Rabbi barat taate, waan si gaafatu sun garteetiin deebisu. Ow takallama fi maa ya'ni min amri duniyaak. Waan amri duniyaa sii jira ka shaqqala addunyaa tana dubbatte garteetiin deebisu. Dubbiin tanumaa jechu. Ayyuhal muslimuun, yaa obboleeyyan Islaama. Inna aafaatul lisaani kathiir. Arrab kan karaan inni ittiin miliqu miliquun arraba namatun garteetiin eddu. Ta garteetiin arrabii namaatun ittiin miliqu. Al kalaamu fi maa laa ya'ni. Dubbi bu'aa sii hin qabne akkasuma garteetiin dubbachu. Akka garteetiin hadiis keessa sabateetiin jedhe. Hadiis garteetiin sabateetiin jedhe hadiis sahiiha keessatti, min husni islaam almar'u tarkuhu maa laa ya'ni. Tola Islaama, beeka Islaama, hayyuun Islaama nam waan bu'aa isa hin qabne qaata dhiise bira deeme jechuudha. Nam garteetiin waan faayidaa isa hin qabne dhiiseetiin bira deeme tolaan Islaama ka akkasii kanaa jechuudha. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, abbaan Hureyraa Rabbi isarraa ajaalatuutiin garteetiin akkan jedhe. Qaala Nabi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbiin jedhe, arrabi garteetiin nami ittiin kijib kun miidha si geessu irra waan hadiis keessa sabate wanni munaafiqummaa garteetiin nama taha arrab kanaa jechu kasi kijibsiisa. Aayatul munaafiqi salaasa, mallattoo war munaafiqa ittiin beekan sadi. Idaa hadasa kadhaba, yo aasawu garteetiin in kijibaa jechu, kijib baay'ata. Wa idaa wa'ada akhlafa, beellamumtallee yo seene, abbo fulaa akkasiin na eeg siin jedhe yookiin achi jir siin jedhe, beellam garteetiin waan dhufaatii hin qabne sii kijibe garteetiin beellam kan diigadhan. Wa idaa tu'mina khaana, yoo atis amante waan tokko takki itti kennatte, amaane tokko bakka dhaqqabsi garteetiin jette, aneessas si beeka si ganaa jechu yoo atis amanteetiin jette. Yaa obboleeyyan Islaamaa, arrabitu waan miidha fid garteetiin keessa is tokko. Arrab keen kan haa tiffannu. Bakka maratti arrab keen kan haa waan toltuutiin dubbannu. Fula garteetiin cufattu arrab keenna tiffannu. Waan keyrii yoo hin taatin, yoo tarteetiin Qur'aan hin qara'in, yoo garteetiin nam walitti hin araarsin, yoo sadaqa ittiin hin kennatin, arrab keen kan waan garteetiin faayida nuu hin qabne, ta bor Rabbi garteetiin biran nu kasaarsa, ta garteetiin addunyaa bu'a diqitti sii buuse, bor Rabbi bira si ceersa keessatti arrab keenna tiffannuuti. Dhaamsi guddaan nu walii dhaamnu arrab keen kan tiffachu. Bakka maratti garteetiin arrab keen kan tiffachu walii dhaamna. Waan nu waliin turtaniif, ka garteetiin dhaams kan isan dhaqqabsin, dhaams kan faayida guddaa akka irra buufattan insha Allah abdii Rabbi irra qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.